وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. أكسهون جبادو الراس دقاتو والكاس وقباتو نمني رندقان وقت رابي بخان بيه نمر رندقاتين tanumaan beeka bakka wallaala bakka malee haafnaan namni sun kalee qaba haatuma wale malee abadan irra hin dhaqanne abadan irra hin dhaqanne. Haya tajrii limustaqarrin lahaa kalee deeggadda maal jenne kami qara'ame hatummaanu washamsu tajrii والشمس أدون تجري لمستقر لها. Gara qubsuma ni deemti. Eessa qubsumti sun? Kaayyamaa. Eessa anni? Akkam jennere arshii jala dheexee sujuutti. Arshii gamachi aanu. Arshii gama dachitti aanu sun hin qabu. Arshiin achi isa kun hojjetiin achitti sujuuttiin. Akkana hin jiru. قراتين تكو والشمس تجري لا لمستقر لها لا مستقر لها. الله هايا أما سو وما عملته أيديهم كم فسر وما عملته أيديهم رب العالمين الجيسة. يقول الله عز وجل ربي نكجو وإذا كسي أي سر خبت إذا كان المكفر وإن كل لما جميع هم ميسون أتكتب الجيسة أتكتب الجيسة وإن كل ثم وأنتان شفت مخلوق الرحمن الرحيم. يقول الله عز وجل ربك جو وإذا قيل لهم أتي وإذا قيل لهم يقول ثاني جامع اتقوا صدات دابو يقول جامع ما بين أيديكم وان فلدر خيسني صدات عذاب آخرات تكو عذاب دنيا. Wamaa khalfakum, waan booda keessanii sodaadha, cadaaba aakhiraati. Takkaa'u maa bayna aydiikumiin, cadaaba aakhiraa ka isin duraa kattichi yaatan sodaadha. Wamaa khalfakumiin, waan isin boodaa jechuun waan isin biraa kana sodaadha, cadaaba jechu. Takkaahoo aakhiraan ni dhuftii beekaa, carraaqqadhaaf jechu. Waan isin boodaa jechuun duniyaan ni dhumtii beekaa, duniyatti nafinaa, duniyaa jalatti nafinaa jechu. وإذا قيل لهم، وقو إسانين جامع، اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم، waan fuulduraa fi booda keeysanii sodaadha jechuun azaaba aakhiraa ka isin dura jiru sodaadha, ammallee azaaba addunyaarraa ka isini bu'u taa'u sodaadha hoggu jaameen, لعلكم ترحمون، لعلكم ترحمون، akka rahmanni Rabbii isinii godhamuuf jecha sodaadha hoggu jaameen, أعرضوا jechu, jawaabni garagalanii jechuun qeebalan kaa'e hin eeyyamanii, jarri numa kafralla. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم يقو جامين، أعرضوا، غرغلني قبلني. وما تأتيهم، وإسان التندفت، جوابك سكنا، جوابني أعرضوا. وما تأتيهم، إسان التندفت، من آية، معجزان التندفت، من آيات ربي، معجزة ربي الراختات، إلا كانوا عنها معرضين، isirraa garagaloo tahan malee hin taane, hin qeebalalla. وإذا قيل لهم، وقو إسانين جامع، أنفقوا، خنددا، صدقا بافدا وقو جامين، كفارو تانا أنفقون كن غما صدقا خنددا أمنا يجو كيس جرابي خوتا أمنا صدقا بافدا وقو جامين، قال الذين كفروا، ور كافر نجا، للذين آمنوا، ورين أمنين نجا، أنطعم، سن nyaachifnaa جا، من لو يشاء الله أطعمه، nama Rabbiinuu yoo fedhe nyaachisu sun nyaachifna. Rabbiin nu nyaachisaa jettan kaa, fedhe Rabbiin nu nyaachisaa jettani, nama Rabbiinuu yoo fedhe nyaachisu nuti nyaachifna. Haa, Rabbummaan sun haa isin nyaachisu, mee gabbuyaa asii kan nu haa Rabbiin sun kunoo haya jechuu isaaniiti. Hanjama ni hanjamalla, Rabbiin nama nyaachisaa sunitti hanjaman. Yoo fedhe gaa Rabbiin namaaf bal'isa jennaa miree, nuti yoo fedhe nuuf bal'isaa jettan kaa, yaa isinii bal'isu, inni haaraati isin fidee dhufu haa kun ammaahu siin jaa. Qishnaa nama godhu isaaniiti, kijibsiisuu isaaniiti. Maas Rabbiin nama nyaachisaa sun kijibsiisuuf keessa jira laata. أنطعم، سن nyaachifna، من لو يشاء الله أطعمه، nama Rabbii yoo fedhe nyaachisu nyaachifnaahi jedhanii bara. إن أنتم، isin waan taane, yaa nama islaamummaa himatu jedha، إلا في ضلال مبين، jallina mul'ataa keeysan malee waan taane, Muhammadii sahaabonni jechuu isaaniiti. Gaari. ويقولون، ni jaan kaafirtoonni، متى هذا الوعد، ballamni kun gaafam taha jedha ka cadaaba. إن كنتم صادقين، yoo ka dhugaa dubbattan taate ballamni kun gaafami jedha. ويقولون، ni jaan، متى هذا الوعد، ballamni kaafamuu kun yoomi, gaafam kaafamna qabriirraa jedha. إن كنتم صادقين، yoo ka dhugaa dubbattan taate jedha. ما ينظرون، waan eegan، إلا صيحة واحدة، lallabbii takka maleen eeganiya. ما ينظرون، waan eegan، إلا صيحة واحدة، afuuffaa garrii takka malee, afuufuma takkaa isin kaasa jechuudha, afuufuma takkaa ni kaafamta. تأخذهم، ta isaan fixxu. ما ينظرون jechuun waan eeganii warri amantii didu kun jechu، إلا صيحة واحدة، afuuffaa takkittii malee, afuuffaa Jibriil afuufata duraa sun himmatu. تأخذهم، ta isaan qabdu. وهم يخصمون، haala isaan wal falmi irratti argamaniin jechu. وهم يخصمون، haala isaan wal muggudaniin jechu, haala gariin isaanii gariitti haasaawun jechu. Qiyaamaan ni taati, garri inni afuufamti, haala tokkoon namaa huccuu niin bitadha jee gargar bani jeeni xarabeesaa irra akkasi kaayee gargar babbanee laallachuu jiru. Kani kunis maallaqa achi hin kennine, ka kunis maallaqa irraan fudhanne, sunuma itti taati jedhe. Haala maal namni lama dubbii walitti deddeebifatu, wal falmii wayirra jiru, kani falmii sun gargar hin baane, qiyaamaan itti taati jedhe. Haala namni laaffisoo laaffisu, kani laaffise tana afaan kaa jechuun dhaqqabne, qiyaamaan itti taate. Isuma akkasitti laaffise. Ohummaan gagg jette laa. Ogguu afuuffaan dhufte maaltu akkas jedha namuu akkasuma gaggabee dhufe. Ka afaan hin kaayyanne. Haala namtichi gaala isaa elmee as deemuun ka aannan sun hafuuquu hin dhaqqabne. Kana qiyaamaan taate jechuudha. Gaari ta'khudhuhum wa hum yakhissimuunaan akkasi. Ta'khudhuhum ta isaan qabdu wa hum yakhissimuuna haala isaan wal mugguduu irratti argamaniin jechu. Falaa yastatiicuuna hin dhaqqaban duuba hin dandayan. Tawsiyatan dhaamsa dhaamuu hin dandayan waa takka dhaammachuu hin dandayan. Walaa ilaa ahlihim yarjicuuna bobbaarraa illee gama warra isaanii galuu hin dandayan jechu. Ka ooyruu jiruus achuma hafa malee. Ka dukkaana oolees dukkaanuma hafa malee. Ka Dirree Dhawaa bobbaa kutees minibaas isaatiin achuma hafa malee. Ka baajaajiin Shawaa Barri jiruus haaskaa kiyya kanattiin ol deemmadha hin dhaqqabu. Nam tokko haaskaa birallee dhaquu hin dhaqqaban laata. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan dhaamsa hin dhaqqaban. Walaa ilaa ahlihim yarjicuuna gara haaskaa isaaniillee deebi'uu hin dhaqqabanii. Wanufikha fi ssuuri tan lammaffaati kunoo. Wanufikha ni afuufama fi ssuuri garrii keessatti afuuffaan lammadaa ni godhama. Fa'idhaa hum min al-ajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Fa'idhaa hum yoggaa kana isaan min al-ajdaathi qabrootarraa ilaa rabbihim yansiluuna gama Rabbii isaanii luqqa'oodha. Namuu qabriirraa faca'oodha. Wanufikha fi ssuuri garrii keessatti afuuffaan godhame. Wanufikha fi ssuuri garrii keessa ni afuufama jechu. Alqarnu thaaniya garri lammaffaati. Ba'da arba'iina sanaa eega amata afurtamiiti. Fa'idhaa hum yoggaa kana isaan warri qabrootaa jechu. Minal ajdaathi qabroota isaanii irraa ilaa rabbihim yansiluun gama Rabbii isaanii bahoodha. Gama Rabbii isaanii bahoodha. Luqqa'oodha. Akka nama luqqa'uu jarjara bahoo jechu qabriirra. Ni waa dhibdii Rabbi hin dhibdu jechu. Duuba maal jedha? قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Tolchi mee tajwiida isaa. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. من مرقدنا أقول وقفي جرا سكتة سكتة لطيفة على ألف مرقدنا ألف مرقدنا سنر سكتة جرا جل انت جوديستو. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. أكس كلام من مرقدنا هذا جاء من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. معنى اللي نكس. قالوا نجا يا ويلنا أبوك قرين لما دافو فمتي خافا يا ويلنا جاء يا شيناتين يا هلاك خين جاء من بعثنا ينمان نخاس من مرقدنا الرب خين يا هلاك خين ينمان معلومان نخاس الرب خين الراجل خافمنا أما جزء سنمو هفورا لفرچيسن جاء وقو خافمون ديات سن عذاب القبر راهل هربا فتن قرين أفوامنان نمو لفاو الجيغ لفاو الجينان وإنما الربا خينيان خاص جان كوان الربا تفكاتي جيجو دوتي جاندون بركم الربا نمو مرفيخي ويان قياما نمو مرفيخي أكسما فكاتي لا كافر تونيني فيغرتي مؤمن تونينو نمو راحتا كارغتا كهي الربا يقو يرون دياتي سنبود دوبا خافمون دفنان اينما هريبا رانو خاسجا دوبا كجو ربين هذا تكا ملائكان نيتي هذا جاني ويانا الراخوني خافمون كوني ما وعد الرحمن وان الرحمن بلمي وصدق المرسلون ارقوا ربي لقد برجاني هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. أكنا جامان يقال له مسانين جاما هذا خاف منكنه ما وعد الرحمن وأن الرحمن بلمي بري وصدق المرسلون. Ergoowwan Rabbiilleen dhugaa dubbatanii jedhaniini bar. Ergoowwan Rabbi addunyaarra dhuga isinii himanii isinumaa dide jedhaniini bar. هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Kaafamuun kuni waan Rabbiin isinii ballame duniyaa irratti. وصدق المرسلون, ergoowwan Rabbiilleen dhugaa dubbatanii. إن كانت waan taane kaafamuun keessan إلا صيحة واحدة, lallabbii takka malee hin taane. فإذا هم جميع لدينا محضرون, yoggaa kana isaan jammaa nu bira dhufoota tahanii. فإذا هم, yoggaa kana khalqiin jechu. إن كانت waan taane kaafamuu keeysaniif إلا صيحة واحدة, afuuffaa takka malee hin taane tagarriin afuufamtu. فإذا هم, yoggaa kana isaan dingatuma جميع kunoo jammaata لدينا nu bira محضرون fidamoo tahanii, jammaa nu bira fidamu hisaabaaf jechu. Duuba Rabbiin akka jiru: فاليوم, arraan tana, لا تظلم نفس, lubbuun hin miidhamtu hee ijaan Rabbi شيئا, waa takka hin miidhamtu. Badii isin hin dalaginiif hin qixaaxamtan, dalagaa isin dalagattan isin irraa hin irrifnu jaan. ولا تجزون, hin galatoonfamtan إلا ما كنتم تعملون, waan duniyaa irra dalaydaniin malee hin galatoonfamtanii. Akkanaatu jaamaa. فاليوم, arra guyyaa qiyaamaa, لا تظلم نفس, lubbuun hin miidhamtu شيئا, waa takka illee hin miidhamtu. ولا تجزون, hin galatoonfamtan إلا ما كنتم تعملون, waan dalaydaniin malee hin galatoonfamtanii. إن أصحاب الجنة, warri jannataa, اليوم, guyyaa qiyaamaa sun, في شغل فاكهون jaa Rabbi. في شغل, aruusummaa keeysatti. في شغل, aruusummaa keeysatti, فاكهون, qanani'oodha. في شغل فاكهون, aruusummaa keessa qanani'oodha. Warri jannataa guyyaa qiyaamaa hogguu jannata galan aruusummaa keessa qanani'oodha. Namuu gartee gurbaanis aruustichuma, isinis aruustittiidha. Haati dhiiraatis xiqqoodha, abbaan dhiiraatis xiqqasho. Deebi'anii abbaan Maammad Dardare, haati Maammad Dardarte, dullattiin ilkeen irraa yaate, ilkeen itti biqilte ta'e, daankaan walii cabe, daankaan diriirte, ta harmi gajjigee quncee ta'e hundi ol godhate, harmi dhaabbate, aruusuma jedha akkuma aruusaa. Ajaa'ibaa, jannata keessa namni allaa xixiqqa deebi'a, xixiqqasha deebi'a. إن أصحاب الجنة, warri jannataa, اليوم, guyyaa qiyaamaa jechu, في شغل, aruusummaa keessatti, فاكهون, qanani'oodha. هم, isaanii fi وأزواجهم, beerri isaaniitis, في ظلال, gaaddisa keessatti tahoodha. على الأرائك متكئون, sireelee jannataarra wali garagaloodha jedha. هم وأزواجهم, isaanii fi dubartoonni isaaniitis jechu, isaanii fi beerri isaanii, في ظلال, gaaddisa jannataa keessatti tahan, oowwa aduun harkanii aduun ittiin baatu. على الأرائك متكئون, siree jannataarra hirkatoodha, siree jannataarra gangalatoodha. أرائك yogguu جمع أريكة, cufa sireeti. وهو السرير في الحجلة jee, siree girdoo keessa jirtu, siree maggaarrajaa keessa jirtu jechuudha. أو الفرش, takkaa'u firaasha, ayyee, firaasha dhadheeraa. هم وأزواجهم, isaanii fi beerri isaanii, في ظلال, gaaddisa keessa tahan, gaaddisa namarraa hin deemnee jira, aduun hin baatu. على الأرائك, siroowwan girdoo keessa taate irratti tahoodha jechuudha. Sireelee girdoo keessa taate irratti tahan jechuudha. Sireen tunis maggaaraja qabdi, sireen tun maggaaraja qabdi, tunis maggaaraja qabdi. Sireerra waan ajaa'ibaatii jira, waan ajaa'ibaatii irra gangalata, achumarra gangalattanii jaama Rabbii. Hayya, على الأرائك متكئون, irkatoodha takkaa'oo gangalatoodha siree jannataarra jaarsaa jaartiinuuhi. Ni'imaa achi gadii ka jaartiin nama suruufii sin gaafani, dibataan dhabee ka sin gaafani, gaasaa soogiddanaan bittuu hin kan hin jirre, saabunaa shaamboonaan bittuu hin kan hin jirre, hiriyyaan tiyya uffata kanaa qabdii ani hoo hin kan hin jirre, jaarsaa jaartiin wal lolee sokkiteen kan hin jirre, wal aarsaniin kan hin jirre, wal jibbaniin kan hin jirre, jaalala malee biyya jibbansi hin jirre, qananii malee cinqiin kan hin jirre, aruusummaa malee moofummaan kan hin jirre, kan hin moofoyne jechuudha. Jannata keessa guyyuu aruusichi mala kan namni zalaalam hin dulloomne, guyyuu aruusa. Ajaa'iba, kote gariinuu ganda suni duru akkuma teessanii garas kottanii kan. Gariin osuma taa'u ammumaa os ilaaluuf ta'e. Ummu azwaajum isaanii fi dubartoonni isaanii amma dalagachuu malee eessa jirti? Amma ganda yaa'ii jirra. Ganda cinqii jirra. Ganda yoo fuutees masruufa kanni. Ganda yoo fuute dibata naa kanni. Ganda yoo fuute maallaqa kanni. Dubbiin tun haqa fidii maallaqaa bakka sin jaati. Ganda sun jirra. Ganda nakannatu nakannachi baatu dandaateeti siin jaan jirra. Ganda akkami kana naan jetteetti ati aaru. Ganda uleen cafaqu harkaan itti bu'u huu jedhanii walii iyyuu achi booda sokkuu anni hungaru kanaaf jechuu ganda sun keessa jirra. Ganda kanarra carraaqqadha. Ganda ni'imaa sun dhaqaa itti qanani'a inshaallah. Rabbi nu haa kan. آمين. إن أصحاب الجنة والجنة اليوم قيا قياما في شغل فاكهون. شغل جير ربي. شغلين تن أروسم ششاخل جيتشو أروسم ششاخلو هركرة حكايتشو. والله هركرة حكايتشو. وجين شرشر وكي وجد الديمو وكي وجد الديمو من جنة كيسا هركرة حكايتي. أكثر كسب اللغة كثير يعني. إن أصحاب الجنة والجنة اليوم مرة وياك يا ما في شغل فاكهون. أروس ما خيس كننياني هم وأزواجهم ثاني في بير ثاني في ظلال قادس جنة خيستهن على الأرائك متكئون. سرير رقنقلتونا سرير جنة رقنقلتونا. Dhunguun taraa takkitti isin si dhungattu wayii sirraa buqqaafti. Dhunguun isin akkasitti taraa takka si dhungattu ta'a ajaa'ibaa. Ta'a ati dhungattu ta'a ajaa'ibaa jedhu. Gudura ol seenuun bar mo'ana kana nama goote. Dhuftee gudura ol seentu mo'ana kan isin sirraa buqqaaftu sun keessa dhunguu maamila. Addaa jechuudha. Nam tokko jaartii isaa wallaalu jannata keessatti mana isaatis wallaalu. Akkuma waan addunyaarra hojii turtanii namni wal beeka jaartii isaa tun jaartii tiyyaa akkanuma beekta jedhe. Amma jaartii oguu fuutanuu haa bakki sun bakka tuqanii bakka sun dhaqaa eenyu baasee beeku maaf beekta. Ifumaan beektu eenyu si karaa isaatti. Isumaan bana. Lakkiidha. Ati addunyaa irratti immoo oguu fuutee galfatte sun bakka toon dubbiin jirtu bakka sun eenyu baasee karaa isaatti. Ifumaan beektu. Ijoolleen addunyaa ifumaan beektu ture. Jaartiin tun xiyyaas akkasuma beekan qaba. Jaartiin tun xiyyaas akkasuma beekte jedhu guyyaa qiyaamaa. Harma beektutti harma sun irra beektu harma biraatti afaaniin barbaaddee sodaa afaan fakkeessee agarsiifti irra beektu sun irra. Adallu min manzilii mana isaa ka addunyaarra namuu mana keessan nama beektan akka mana keessan ka addunyaa beektan kanarra beektan mana keessan ka jannata jaartii teessan tooraleeni ta addunyaa irraatis. Akkasitti duuba gartee kanani oo ta'anii eenyu kanani oo ta'a laata warra addunyaa irra carraaqatee beeka. Warra hojii olii tole jechuudha. Warra olii tole wanti wal dubbachuu. Jaarsaa jaartii ka walii tole ka walii jajallatee wajjumaan dhaqan jannata qaba. Addunyaa irra si aarsuuf silaa sirra hafte. Eessa sirra hafte. Addunyaa irratti si aarsaatuma achitti si jala dhufti. Aboo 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 tokko biyya ni aarsitee beekte. Dubbi jaartiin aarsite jannata dubbatanii jannata hum azwaajun beeraa hojii seenan jennaani. Amma sun asitti kana na waliisitee hojjettee na dhufti jee. Ni walii geebee. Aboo oduma ooluu keessa deemtuuti wanni qaboobaa takka miilan maramtee birtitti ceetee irraa buute hin jenne. Aboo tana duruu jawwee nutti baramte akhiran naan hin dhibin jee. Ni walii geebee. Ni gubate. Ni gubate yaa'oo. Kanuma si waliisite kana si jala dhufuu ta'e sichitti si eeysan baate. Dalagaa walqixan ta'e. Dalagaan ta'e walqixa ta'uu baattus nama dhufti. Teetuma sun hin dheekti jee. Ni fuutamoo ni fuuta. Ni fuutamoo ni fuudhamte. Lachuun hirkattan. Tanarraayis sinirraayis. Lachuun raawun hirkattan. Insha Allah rabbi nu haa kennu. هم وأزواجهم إساني في بير إساني في ظلال قادس جنة خيسة هور جنة أدون كفو يجولا. على الأرائك متكئون سريرة إركتورا. Lahum isaaniif jira maas fiihaa jannata keeysa. Jannata keeysatti isaaniif jira faakihatun ashiidoowwanii jiraafi. Lahum fiihaa faakihatun wa lahum maa yaddacuun. Lahum isaaniif jira fiihaa jannata keeysatti faakihatun ashiidoowwanii jiraafi. Ashiidoowwan faakiha ashiidaa. Faakiha jechuun maqaan ashiidaa jechuudha. Ee ashiitaa jiraaf ashiidaa ta boqqolloo jettamu, ta bishingaa jettamu, ashiidoowwan amba wanni kuturaa ta nyaadhamtu tun hundi ashiidaa jedhaniini bar. Ambaa, disxaa, muuza, zeytuuna, baabbaahee, maangoo, happiil, haaya itti daaka ammas. Waanoowwan namni mimmi'aaf nyaatu, zeytuuna, mishmishi, Maarriyyoo tan biyya Suudii jirtu takka dila tokko jira egaa fawaakiha jedhaniini waan isin biyya tana takkaan argin. Mishmish tan faan ni mi'aawitti egaa Suudii jirti. Mishmish. Allah jannata keessatti kanuma nyaattaa bara mishmish. Lafee irraa tufanillee hin qabu ni tola. Mishmish. Hin dubbatin. Mishmish. Wamaa adraaka maa mishmish. Mishmish. Suudii dheeyxee silaa nyaatte hin dubbatin. Mishmishii jira, ka biraa tokkoo jira, ka biraatii jira, inabaa jira, timiraa jira. Allah. Hum akkas laal. Lahum isaaniif jira fiihaa jannata keeysatti faakiyatun ashiidoowwanii jiraafi. Kuduraa fi muduraa kaa muduraa waan nyanyaatan tan waan namni quutaaf hin nyaanne jedhanii. Quutaaf hin nyaatanii qananiif nyaatan. Amma addunyaa irratti muuzaa fi burtukaanaa fi appilii fi waanowwan kan amma eeguma nyaata nyaatte booda qananii nyaatta malee wayii hiraata alaqanaa nyaatta. Waanowwan mi'aa nyaadhamu kana hunda fawaakiha jedhaniin ka arabni akkasi beeka. Sanuma Rabbiin lahum fiihaa faakiyatun jee. Isaaniif jannata keessa ashiidaan jira. Ka ashiidaan boqqollootti tokko takka hin dhabamtu. Qaatallaa kana dhash jettu tun ta bishaan qabdu tun ni mi'ooyti hin dubbatin. Maqaatu waan addunyaa kana malee bargaa mi'aan sii ta addaati. Mi'aan sii ta addaati. Lahum fiihaa faakihatun ashiidoowwanii jiraa fi ta cinna hin qabne ta dhuma hin qabne tan maallaqa kafaltu malee siin hin jenne maallaqaan bitamti tan hin qabne takkanumatti ifumaa sii dhuftu jechu. Walahum isaaniifi jira maa yaddacuuna waan barbaadan hundaa jiraafi waan isaan jajjaalatan hundaa jiraaf. Salaamun qawlan min rabbin rahiim ammallee kunoo salaamtaa jiraafi salaamun qawla salaamtaa jechaan taatee jiraafi min rabbin rahiimin Rabbii rahmata qabu sanirraahi Rabbii namaa tolu sunirraa salaamtaa jechaan taatee jiraafi jee Rabbiin salaamtaa jechumaanuu je'ee Rabbiin siin je'uu jira jechu salaamun aleykum jee salaamun aleykum siin je'a jechu Rabbiin salaamun qawlan min rabbin rahiim salaamtaan malaa'ikaatiin ni jirti tahiyyatuhum fiihaa salaam yogguu je'u salaamtaa malaa'ikaa tana baana Salaamtaa Rabbii baana, ammaas ta malaa'ikaa baana, ammaas ta gariin isaanii gariin simatu baana. Tun immaasi tanuma Rabbii sunimu jira laal. Salaamun qawlan min Rabbin rahiim jee salaamtaa jechaan taatee jira, Rabbii rahmata qabu sunirraahi salaamtaan isaanii jirti. Rabbiitu isaanirra salaammata. Salaamun qawlan min Rabbin rahiim. Assalaamu aleykum yaa ahlal janna. Warra jannataa nagaya kiyya arkadha. Rabbiin hoggu jeen maal jedhan isaanoo Rabbiin maal deebiftan? Wa aleykum salaam jettaniin kaa. Hin jaamu Rabbiin akkasi. Rabbiin akkas hin jaamu. Allahumma anta salaam wa minka salaam. تباركت يا ذا الجلال والإكرام أكنا جامع اللهم أنت السلام يا ربي يا ربي أتبان قياتي ومنك السلام سرا نقين نودفة تباركت يا ذا الجلال والإكرام أكنا جاني سلام ربي دي بسن سلام ربي دي بسن يسوي السخن تكاو التحيات لله جتشون دي بسن التحيات لله جتشون دي بسن سلام قولا سلامتا جتشاتي جرا من رب الرحيم رب رحمتك أبو الراهي سلامتان إساني جرتا ورا جنة الله سلامتا ربي نمنر كتمال تتهفر namni Rabbiin irra salaammate mee maaltu maatu ulii isaa cinqii takka waa qabaaree ulii Allah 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 Rabbi nurratti haa salaammatu. Amiin. Yogguu bakka akka namni salaamun qawlan min rabbir rahiim jaabar. Salaamun qawlan min rabbir rahiim. Tirii kafallagatti goonaan salaamun qawlan min rabbir rahiim. Saba hakkaadhaa jee. Sababni tiri kadheeysa jee kuulis. Waan falala jettu argan kaa namni. Falala kuma tana irraa salaamu qawlan min rabbi rahiim jedhani bar. Rabbi salaamata nu haa baasu irratti baran garuu hin dhufne. Sanillee hin dhufne namumaa jee. Salaamuun qawlan maal jette booti? Salaamtaa jechaati ta'e rabbi irraa maal jette? Hayyee. Salaamtaa jechaati ta'e rabbii rahmata qaburraa jechu. Wamtaazul yawma jaa rabbiin wamtaazuu foohamaa baha achi al-yawma arra foohamaa achi bahaa jaan rabbiin guyyaa qiyaamaa. In ayyuhal mujrimuun yaa jammaa mujrimtootaa baha achi ka'a ummata keessaa jedha. Wamtaazul yawma arra baha ayyuhal mujrimuuna yaa jammaa mujrimtootaa baha ummata keessa achi baha ka'a jedha. Ka'aa shororkeessitoonni ummata keessa akka nama sabsabaarra. Ka'aa warri maarroo mankaraadhastoonni abol ka'etis ka'atis ka'a warri badii kanaa qabdan dafaa ba'a achi ummata keessa. Ka'e ka'a abolootiin wajjuma jirra jeequunis kaan yaamee kun kaan kaasee ummata keessa sabsabaarra achi baasanii karaa mana hidhaa jiru siin jaa. Akkasii jira dirree qiyaamaa. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun jajallaan jammi ba'a achi ummata keessa mogga baha moggaa takka gala. Akkasin malaayikaan poolisiin keessaa guurtee mogga jirti la. Xixaa, dhiitaa, dhawaa. Dirree qiyaamaati boo kuni. Ayi. Jannata keessa wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun hafe wa. Mujrimtoonni nafe. Lakki ayata ayataan agartu. Ayata ayataa kun sun baana kun sun baana maal taate. Walitti na jirtu. Wamtaazul yawma jaa dubbii qabuuti na agartu. Aayata biraati. Wamtaazul yawma takkumarra oolaa dubbana namni rabbiin takkumarra haa ooluuf deemtaa tama jannata dubbanne jannata irraa achi baane bookamma. Wamtaazul yawma arra foohamaa baha. Ayyuhal mujrimuuna yaa jammaa mujrimtootaa baha dirree qiyaamaa keessatti kana jaamaa. Alam a'had ilaykum hangama keessan hin dhaamne yaa banii aadama yaa ilmaan aadam allaa ta'budu shayxaana shayxaanan gabbarinaa jechuu gama keessan hin dhaamne. Innahu lakum aduwwun mubiin. Sheyxaanni isiniif xilaata mullataa tehe. Sheyxaana jala hin deeminaahii an isinii hin dhaamne? Maa sheyxaana jala yaatan? Yaa mujrimtoota jaan Rabbiin. Alam a'had ilaykum an gara keeysan hin dhaamne? Yaa banii aadama yaa ilmaan aadam arraba ergaa kiyyaa irratti kitaaba kiyya keeysatti isiniif hin dhaamne? Allaa ta'budu sheyxaana sheyxaana hin gabbarinaahii isinii hin dhaamne? Qaalii sheyxaanaa godhuma suni gaa amma sheyxaana gabbaruun qaaluma isaa godhuu sani waan badduu keeysatti waan haraam halaaleysuu keessatti namni nama jala deemeehu qaalii isaa godhe shirkii dalagee bar haa shirkii dalage gabbare jaa mala allaa ta'budu sheyxaana sheyxaanan gabbarinaahii isiniin hin jenne innahu lakum aduwwun mubiin isiniif xilaata mullataa tehe qaalii isaa gootaniin jallatinaahii an isiniin hin jenne duniyaa irratti. Yaa banii aadama laa yaftinannakumu sheyxaanu kamaa akhraja abaweykum minal jannati jee Rabbiin nu daddarmee jira laal. An isiniin daaddaarmine, isin hin gorsine, isinitti hin dhaamne, sheyxaana jala hin deeminaahi, sheyxaanni isiniif xilaata isiniin hin jenne, maa jala yaatanii if kasaartan boo, wa an i'buduuni anuma qofa gabbaraa isiniin hin jenne, haadhaa anuma qofa gabbaruu kanaatu Siraaxun mustaqiimun karaa diriiraadhaa isinitti hin dhaamne jedha. Walaqad adalla minkum jibillan kathiiran afalam takuunuu ta'qiluun. Haadhihi jahannamu allatii kuntum tuu'aduun. Islawha alyawma bimaa kuntum takfuruun. Walaqad adalla minkum dhugaa isnirraa jallisee jira sheyxaanni jibillan kathiiraa gabalkaa heddu jallisee jira. Walaqad adalla minkum dhugaa jallisee isinirraa sheyxaanni jenna. Walaqad adalla dhugaa jallate hin jennu. Minkum isinirraa jallate hin jennu. Walaqad adalla dhugaa jallise jenna malee. Adalla sheyxaanu jechuudha. Walaqad adalla dhugaa ni jallise sheyxaanni minkum isinirraa ni jallise jibillan kathiiraa gabalkaa heddu jallisee gabalkaa heddu jallisee jira gabalkaa heddu jallisee jira gabalkaa Gabalkaa hedduu jechuun jammaa hodduu jechuudha. Jammaa hoddu jibillan kasiiraa gabalkaa hoddu jallisee jira isinirraa shayxaanni afaan Oromooti katabadha. Walaqad adalla minkum dhugaa isinirraa ni jallise shayxaanni. جبلا كثيرا قبل كهد جلسي خلقا كثيرا وما هد جلسي جرا جبلا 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 هكذا التذكارات جبلا كثيرا التذكارات. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا قبل كهد تجلس jara tokko qaroo jira gaaf tokko labsii qofa qaroo jira isaan labsii maanaan ga'e ijoolleedha. Sheekni tokko jirti as bira. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا جي qaroo jirani. ولقد أضل منكم آية ولقد أضل ولقد أضل منكم جبلا كثيرا jechaa kaatti deebi'aa bilchee biraa namni gaafa ijoollee keessatti hin qaraane. آية جبلا كثيرا جبلا كثيرا آية جبلا آية jechaa akkasitti hin qaraanes akkasitti bilcheeffa jejje. Sheenichi dubaatti as ba'e jibillan jubullan jibillan jubullan jibillan jubullan jibillan jubullan jechaa tuma bira oolti. Inni xiqqaadha. Sheeni maaliif jibillan jubullan jibillan jubullan maaliif jedhe jechaa tuma bira oolte. Ajaa'iba. Illaa kitaaba keessa jirti sheeni haa jibillanitti jira jubullanitti jira sheeni sun argee malee ajaa'iban akkasuma boodatti dhufanii argan. Illaa sheeni tan akkas jee akkas yogguu dhiirataa tan yogguu dhiirataa tan waan sheekootiin haasoftu hunda kitaaba keessatti tuma dhaqu teessa. ولقد أضل دغا جلس شيطان منكم سنرا جبلا كثيرا قبل كا هدو جلس وما هدو جچ خلقي هدو. أفلم تكونوا تعقلون عقلي قباتن من تهنا عقلي قباتن قدلالتني يا ربي ما قلالتني غرفة من أجج. أفلم تكونوا تعقلون قلالتني غرفة من تهنا أجج. هذه جهنم خنو سنتن جهنم التي كنتم توعدون خيس الدنيا رب لم يفهم سني اصلوها اليوم الرسينا تجاماني بما كنتم تكفرون وان دنيا تكبرتني يجسينا تجاماني جبون سينا يبدوان كبرتني الدنيا رت جنان. والله ربنا ما كنا مشركين والله يا ربي خينيا نتتكا شركي ستنقوني ما يبدنون ايتانا متاتا سينا يبدان أما بالي روبي تتاتي روبي بالي تدونا أما مرمسين يا ربي نتي والله تكا شركي ستنقوني مالو ما في بدنو نيتا جاني سام فرنا أبو شركين قوني إيه شرين دلين هندلين شرمود دلين هندلين هنالناس هنالناس انكجبناس هنفرناس تكا تكا بدين دلين تكا بدين دلين سنو تمو من توتا خرجنا تانو يا سيارة بيوي جرب ما ورأي بداية مرتاح أبغى خان ربي بردلقان تبرئ فمتى جدلا كنو شركي كدلي دلا شركي دنت لا زنا دنت لا هن خنك لا فرجا دنت تفرج أبودا مرقا قلمة تسباس إرادة بس يعني بس إنيو كتبي ورقا تبي إن كتبي ملايكة تبي يا كتبي هاي يا ربي وان جبر وان تولين نبي كتبي إنسان دو غورن تهيب بين نگاهي isaan dogoggoranta hin beekne waraqaa kana kan nama biraa barreessanii kiyya kana keetinaan jechuu dogoggoranii akka ta'e hin beekne waan hin jirre nan kataban bakka. Amma malaayikaan biyya waan hin jirre si katabdeefu waan hin jirre nan katabte. Ragaa biraatiin jira ammaas ragaa jira malaayikootuma ta'eeti. Malaayikoota jirri baalaa gaaraa kiyya natti hin taane. Ragaa sitti hin taane ragaa natti hin taane. Tuuba maaltu maal qeebaltaarra? Arraa wanni ni qeebalu lubbuu tiyya tana qofa malee waan takka hin qeebalu ni falma jee malee deemu rabbi dura dhaabbatee itti qablee nabii sallallahu alaihi wasallam yaa ajaa'iba gabrichaa jira rabbuma isa uume keessa beeku dura dhaabbatee falmaa godhaa balche akka waan falmaan isa baaftu akkuma addunyaa irratti falmanii falmaan babahan kan akkasitti fakkaatti ويحسبون أنهم على شيء ويهلكون له كما يهلفون لكم كما ما خقتني خهم والله بالله نقول يعني خقتني بهكذا أكس يعني خقتني والله بالله تالله أنت كان دلين يوم تونا اندلين هاي لبو تملين نقوم ستو إيه دوبا ربنا كم قول. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. أكن اليوم راتنا ويا قيامة نختم نجقال نقوم على أفواههم أفان وانساني رت نقوم afaan isaanii ni cuqqaalla, afaan isaanii ni cufna jimma, afaan isaanii zibbaatti godhe Rabbiin qixxim. وتكلمنا ندبفت أيديهم أركساني وتشهد أرجلهم من لساني رقباتي بما كانوا يكسبون وان دلغني رقاتباتي. أفان شفمه دبت بجار ربي قاما حركي دبتها شركي دليدي qabatte, harkaan farshoo duyde, harkuma kanaani hatte, harka kanaan intalaas qabatte, qabatees kana ceekurra kana gadda barfatte, ceekurra keeyse lakkumaan gasiisite, lakkumaan bakka tokko bakka sun geessite, ragaan kunooti harkuma keeti haya. Harkuma miila bichi dubbate. Miila, harkaa miila bichi dubbate. وتشهد jarru zingau irra hedduu wanni namni dalagu harkuma miila zingau harki dubbate, qabatte siin jee, hatte jee, murte jimaa namaa jee, tuyxe intala namaa jee, miilli dubbate, ittiin deeme, shirkiin dhaqe, qubbii qabriin dhaqe, shirkiin na godhe, sharmuuxaanis kara sharmuuxaatiin na deeme, wiki wakiinis na deeme, wakima wiki wakiin na deeme, achi booda bakka kanaatiin na dhaqan, intala namaa kun oduu kaan godhatin hojii ciisee jee, sarbaan kan kee miilli kan kee sarbaan ragaa baha, sarbaan kee ragaa bahe, intala namaa isaa ani wanni Rabbi na agarsiise je, sarbaan isaa moggaa bargaafatee irra bargaafatee arkee jira odeessatee oqillee jedhaanii jedhin qilleensi ragaa bitoomchitiisi ragaa bitoomchiti ragaa akkatti toolchitu odeessa qaate bilaashuma rarraatee miimi bilaashuma rarraatee miimi jennaan aboo ani wanni arge wanni Rabbi agarsiise hulaa sun duratti dhiisanii ka ol seeneen arkee biga amma bilchaatte moo bilchaanne bilchaatte qa bilchaatte laa ragaa itti bilchaatte wallahi hulaa dura na dhiisee ol seenee anu hulaa dura hulaa sun dura taa'e jee ol seenee argami ragaa bee mombaan bahe ishiin akkanuma ragaatti baate tasiitis akkanuma ragaa baate himi atis an takkaa zinaan dalee dhaana dubbette himi qaamni sii akkasuma dubbata bakka akkasii akkas taate ciifteetis jala qaamni sii sarbaan sii lameen banteef gurbaa namaa ta'eef akkas ragaatti ba'a. Amma ragaan oguu bilchaate booda afaan irraa bana jee Rabbi. Ay ammoo odeessi amma jaa amma moo jaa amma maaliif waa jaaree qaama kiyyaan na godhee yaa qaama jaan jee an siibiin falmeetima maaliif akkasii ragaan abbaate immoo jaan jee amma afaanii fi qaamaa waliin dubbate jee ogguusi qaamni duuba nuti Rabbiin nu dubbise osoo dandeenya yaa moo jaan jee akkasii eega ragaan bilchaatee ayyi ammoo maal jette gaa maaliif waa jaaree immoo qaama kiyyaan na godhe haa deema ammoo ulii karaa ibiddaa hiiziru jalaan dhageen amma ulii oofa akkasin Rabbiin qaallicha amansiisee badiisaa fudhachiisee akkasii ibidda cala'uu godha jee najjinaadha. Najaa Rabbi nu haa baasu, hamtuurraa Rabbi nu haa baraaru, hamtuurraa Rabbi nu haa eegu, hamtuu Rabbi nun daleeysisin, nulleen niyyachiisin, nulleen jaalachiisin yaa Rabbi aamiin. Dardara naamusaan bakka ga'u Rabbi isin haa godhu, dardara amaanaa jabeessu Rabbi isin haa godhu, dardara amaanaa hamma bakkaan geessanitti jabeessu Rabbi isin haa godhu. Amaanaan abba qabdi, abbaan haadha nikaa saniiti gaafa nikaa godhatan amaanaa achi geessitanii achi duratti warra lafa gadi hin neeyne Rabbi isin haa godhu. Harkaanillee taatu warra harkaanis birraa gadi hin neeyne Rabbi isin haa godhu. Warra haraamitti birraa hin neeyne Rabbi nu haa godhu yaa Rabbi aamiin. Akkasitti waa'ee godhadhaa jabaadha. Alyawma naftimu har'a ni cuqqaalla alaa afwaahim afaan isaanii irra ni cuqqaalla. وتكلمنا أيديهم أركساني ندبفتي. وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Miilli isaanii raga baati, waan dalaganii ni ragaa baati. Hedduu waan namni dalagu harkaa miilaa keessaa dubbate, qaamni nama dubbataahu. ولو نشاء odoo feene لطمسنا jechuun ni dhaamsina على أعينهم ija isaanii tana osoo feene ni dhaamsina, ammoo duniyaa irratti فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. فاستبقوا duba ni barbaadan الصراط karaa ni barbaadanii فأنى يبصرون eeysaa arkarree duba karaa odoon fedhe kaafirtoota akkanumattiin ija isaanii dhaamsee akka isaan karaa ammuma namichi gabbahee amma ol deebi'uu akka dadhabuun godhaa bari. Amma gabbahee ija qaba, shawaabarii dhaqee waa bitate, eeysaa akka galu, eeysaan gala akkana jechee duba harkaa waa barbaade, karaa barbaade. Mee karaan فأنى يبصرون eeysaa karaa harkarre? Odoo feene akkasis godhuu hin danda'a bara, ija isaanii tana dhaamsee jaa Rabbi. فأنى يبصرون akkami eeysaa harkarree duubahi? ولو نشاء odoo feene ammas لمسخناهم isaan ni jijjiirraa barii. Amma sumaa zinaa dalagu, Rabbiin achitti ija si dhorkuu danda'a. Sumaa zinaa dalagu, achitti wal keessatti hambisuu danda'a, achitti hambisuu danda'a. Sumaa bakka shirkii dhayxe, wanni ati shirkii gootu sun hawaasii tartu jee achitti ija si dhorkuu danda'a jechuudha, achi miila si dhorkuu danda'a jechuudha. Odoo feene hommas لمسخناهم jaldeessaa fi karkarroo jijjiiruu dandeenya. Wi tana hamtummaas odoo feene jaldeessaa karkarroo isin godhuu dandeenyaa, isinii hamtuu dalagu, isinii zinaa dalagu san. Jara lama akkasii wal keessatti hambise hin jenne gaaf tokko asumatti harar kana wal keessa hambise. Hamtuu warra dalage, jaartii namaa, jaarsa namaa hayyee wal keessatti hambisee akkatti gargar baasan dhabanii dubbiin jabaatte. Hayyee haakimni kun kaanitti dabarse, kun kaanitti dabarse, boodarra ofirraa ajjeesuu malee akki godhan dhabame la. Ajjeesuu malee akki godhan dhabame. Odoo fedhe Rabbiin akkas godha laata. Odoon fedhe bakka isin hamtuu daleeydan sanittiin isin goggooysa. Odoon fedhe bakka zinaa daleeydan sanittiin muka godhe isin hambisaa, quba qabaadha. Odoon fedhe achittiin ija isin dhoorka. Osoon fedhe jaldeessaa harkarrattiin isin garagalchaa, quba qabaadha. ولو نشاء odoo feene لمسخناهم isaan ni jijjiirra jaldeessaa harkarratti على مكانتهم bakkuma isaan jiranitti. فما استطاعوا danda'an duuba مضيا bobbaan danda'ani ولا يرجعون ka bobbahees bobbaa galuu hin danda'u. Kan mana jiru mana bobbahee dukkaanaa fi ooyiruu isaa dhaquu hin danda'u. Ka bobbahee akkuma ooyiruu jirutti jaldeessaa harkarroo goonees bakkatti bobbahee irraa galuu hin danda'u. Yoon fedhe kanaan isin godha, adaba godhaa jamma Rabbi. ومن نعمره nama isa jiraachifne, umrii isaa dheereysine, ننكصه في الخلق uumaa keessatti gajjallifne jammas. ومن نعمره nama umrii dheereysine, ننكصه في الخلق uumaa keessa gajjallisna, ننكصه ni goobeysina في الخلق uumaa keessatti. أفلا يعقلون sagadin laalanii dandeeytii tiyyaa? Mucuma dheengadda xiqqaa qaxalee kana diriiraa kana deeme naa baasi jee humna baase kanaatu deebooda deebi'ee irratee gaddee gajjee oduma gajjuu akkana gajjallatee goollaa ola, akkana goollaawaa ka deemuu jira nama kana, akkana goollaawu malee kan inni nama deemuu hin dandeenye. Ee kaaguu abbaa guddaa geessa ilma abuu gartanii fi ilma intalaa abuu gartu, achi booda maaltu dhufe? Gatirrachuu goollooytee harka hudduurra kaayyattee wili akkana deemuu sitti dhufa. Kun dandeettii akkaan nama goggodhu nagartanii jaaban Rabbi gaafa dura ati jaba akkattiin si gajjallise hin gartu jechuudha. أفلا يعقلون dandeettii tiyya gad illaalan hin gorfamanii jaa Rabbi. Kanuma akkana godhee akhiraas nu kaasaan beekanii jechuudha. وما علمناه الشعر gaaf tokko duuba kaafirtoonni Nabi Muhammadiin wanni ati qaraatu tun shi'iriidha jedhanii hoggusi Rabbiin ayata kanaan deebise. وما علمناه nuti Muhammad kana waan barsiifne الشعر gabeegaan barsiifne jee, الشعر walaloon barsiifne jee. وما ينبغي له nilleen barbaachisuu fi shi'irii qara'uun jee. Nuti shi'irii isan barsiifne, shi'irii qara'uun nillee irraa hilleen barbaachisu jee. Nabiin gaaf garii shi'iriin qara'uu duuba yoo jedha أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب gaaf tokkos hin jenne tunuu shi'irii mi. هل أنت إلا إصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت hin jenne gaaf tokko. هل أنت إلا إصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت. Mala ishiitii. Mala ishiitiin maanaa isiitii beekta. Keessatti rimaya. هل أنت إلا إصبع دميتي وفي سبيل الله ما لقيتي mala ishiitii. Gaaf tokko jee osoo karaa Rabbii keessa deemuu dhiige qubni isaa. Yaa quba kanan ati quba dhiite malee ni waa taate karaa Rabbii keessatti wanni ati qunnamte mala ishiitti kaate. Haaya kunoo shiiriin qaraane. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا كينا إنا إذا صيابنا أبينا وبالسياح أول علينا إن جو قفت نبي اللهم لا خير إلا خير الآخرة فبارك في الأنصار والمهاجرة اللهم إن العيش عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة إن جو نبي كنو أنا ولا لو قام فريق تلنقل وسنجان شعرا مذموم بانا جانب جميع أبوه شعرا مذموم وما علمناه شعرا شعرا مذموم شعري الرسمت isan barsiifne nilleen barbaachisuuf jechu شعرا مذموم التي فيه ذم من لا ذم له ومدح من لا مدح له تأرب نما أرب قمني قبض تأماس فارو نما فارون قمني قبض ألم ترى أنهم في كل وادي يهيمون لقى فارو أربا هم دون مسين جرم منشدوتا منشدوني لقى فاروتي بقلقا أربا وقوها فارسو قاني ستنبي سنجي وقوها فارسو قال وقوها الرب قاني دارا خدنجي كل لقان مسين warra faaruu qabne faarsanii ol kaasan, warra faaruu akkam godhateen faarsan, warra faaruu qabu arrabsan. Faaruu kasiisu shi'irii kasiisuun baana. وما علمناه شعرا takkasiin tahaja takka takkaa immoo وما علمناه شعرا bakkuma jiraattu nuti shi'irii isan barsiifne irraa fakkaattu shi'irii qara'u tan nabiin qareessun oo جرت على لسانه بلا قصد ولا نية جانب qasdii fi niyyaan malatti kanuma arraba irra yaateesu shi'iriin godhaa osoo inni hin hamilini taateef dubbiin garii namaa bituu akkasuu waliin namaa ni dheeytira. Warra jimmaa faa hedduu akkasuu waliin dheeytiif warri jimmaa hedduu danda'e dubbii tartiibeessu. Dubbiin akkanuma ifumaa wal dhuftee fi addeella takkatti dhaabbattee ta dura jeefi ta booda jee. Kan agarree sheeggaalee keenya dubbatu. Garii akkasuma waliin dhudhufteef abaloo waan akkanaa kan ta'e guyyoo san akkasii waliin dhudhufteef akka shiirii itti yaadne garuu yoggusuma dhufteef. Ta akkasiiti tan nabi أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب بلا قصد ولا نية itti dhufteef malee waan inni shiiriin baase jee miti jennaan. Haaya tanaafi sun keessaa kaasi jennaan gaa. Shi'irii niin baase jee itti yaadee baasuu rabbiin hin heeyyamneef jechuudha. Waan arraba irra yaa'isuu yoo taate malee. Ni gala moongolummaa. Maal jedha? Nama faarsu. Namni faarsuun kun gosa lama. Namni yoo faarsan faaruun hin qooyne yoo ta'e uumaan qabu. Akka nabiin Abaa Bakri faa faarsetti, Umar faa faarsetti. Yaa Umar ati sheexaanni oguu karaa tokko ati seente sheexaanni karaa ati seente sun ni dheeysan jenneeni. Namni oguu faarsan hin qooyne mataa ol hin qaqqabne yoo faarsan uumaa miti jedha. Garuu irra hedduun namaa oguu faarsan ni qooqa. Abbaa bira ta'anii nama faarsuun hin barbaachisu jedha. Namicha kana ujbii godha. Ifa ajaa'iba yaa akka kiyyaan jiru jeetti ifa ajaa'iba. Nama faarsuun إذا رأيتم المداحين فاحثوا في وجوههم التراب warra waa faarsu gugarte biyyi hammaarii oolan deeman ma usi bu'i madarakii kadhabaa warra gaheessanii kana shari'aan biyyee bola facaasaa itti eegi jeen tokko. Hogguu mucaan darasichi irraa faarsee faarsee qabalu akkana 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 akkanaatiin dhiyaate hoggunni jiru. Dhagayeetuma eegnu irraa jee kitaabni warra gaheessanii kana biyyee bola naqaa jee mana faarsaa ooltaame. إذا رأيتم المداحين akkasi nama faarsuun kun gosa lama. Nama ujubii qabne kibrii kan hin goone yoo ta'e qiyaasuma faarsa. Nama kibrii godhu yoo ta'e faarsa. Hin faarsa ni halaakama. Halaaka dhaqa. Ifa ajaa'ibu sanii ni halaakama. قطعت عنق صاحبك jeen nabiin gurbaan tokko gurbaa faarsinaa. Aboo morma murtee mi jeen gurbaan halaakame. Namichi yogguu akkasi faarsan ni qoqqooqa ni kibrii godhee boona. Buna sanirraa halaakaatti dhufa akka nama morma mureeti jee. Nama boqoo muree irraa achi darbeeti hin ta'u jee. Wamaa allamnaahu shi'ra gabeeygaa isan barsiifne. Wamaa yanbagii lahuun illeen barbaachisuufi. In huwa illaa dhikrun jedha. In huwa qur'aanni hin taane illaa dhikrun gorsa malee. Wa qur'aanun mubiin qur'aana mullataa haqaa baaxila addeessu malee hin taane. Qur'aanni way shi'riidha jee. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لينذر كديني نوفي من كان حيا جچون نما فياته آية تقوى كيف؟ تبين معنى جن لفظ ما جيه. لينذر قرآن خنوني محمد رب لينذر كديني نوفي من كان حيا نما فياته كديني نوفي نما فيا نما عقلي قبو نما وان تيمم بيو مؤمن توتا إسان كان ديننا فيدما فكنا jarri immoo du'aadha, kaafirtoonni du'aadha, ka waan du'aatti hin fayyadaman. Tanaaf akkana jedhe takkaa'u liyundira man kaana hayyaniin nama addunyaa irra jiru diinniinii fi quraana itti buusee gara Muhammad nama du'e irra qara'ee fi jechuu keessa jira. Nama du'e irra qara'uuf hin dhufne jechuu keessa ni hanna. Liyundira man kaana hayyaniin nama addunyaa irra jiru diinniinii fi gara kee buufne ka qabrii keessaa gubbaa taa'atti qara'ee hin dhufne la. Ayyee liyundira akka diinniin fi man kaana hayyaa akka diinninee waa godhuu fi man kaana hayyaniin nama qalbiin fayyaa mu'mina ta'e jechuudha. ويحق القول جتشي هلاك أكرقه على الكافرين كافر توتر إسي ور القرآن ديديمي جنة جتشي غير كيسان الرقه فين قرآن بوسه مؤمن أنقرسه كافر حجاتي قلوا فين بوسه قرآن مؤمن كتفيدمو كافر توني بودن أجين كان جنة أتم ضيفمو سنيفين قرآن بوسه إسان الرتوجا ستي مني ما ددا بودا كربين إسان جوف تنافي قرآن بوفنا ملي قرآن هو للومي قرآن هو النشيدامي قرآن قرآن ربي تيجيني بر. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ور القرآن جل ديم رب نهاور. آمين. آمين جا. آمين. ور القرآن جل رب نهاور. آمين. قرآن نجالتني. نفيتني. نمني قرآن في تلاوة ساعد الميسو تكا. تدبر قال الله قدسو لما. وكوكا روسن ممان سدفي ممان ربوسو سدي. Itti dalagu wasana isaa eeggachuu haqa isaa harki isaa eeggachuu namni quraana jaallatu quraana kana qaceelloo kabaja quraana kana qaceellootti lafaa ol fuudha dhuguu quraana qaceelloo kabajanii lafaa ol fuutan rabbiin darajaa keessan akkasii ol fuudha laala addunyaa tana keessatti addunyaa keessatti lafaa isin ol fuudha quraana ammaa lafan kaayinaa fuudha lafa zaatuma isaatiin lafan kaayinaa akkana ofirra kaayaa malee akkana seelan irra kaayamu waan ol fuudhamtuu kanaat irra yoo keenye malee makaddaa faa irra yoo keenye malee huccuu teenya foonee akkasi keenye gubbaa irra yoo keenye malee lafuma tana akkasi gadi lafan kaayan quraan afata irra afata miilaan irra ejjitan hin kaayamu jirra fuudhaa lafa. إن الله عز وجل يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. قرآن خنا ربي نما والفورة قدينيس نقب قري نما قرآن والفورة قري قرآن قبل ورا قرآن والفورة جي ربي درجة ورا قرآن قبل جي درجة درجات نبني ربي برتي أرقته أكون قرآن خبجوني أرقته تو قرآن خبجا تو ربي سنيقول نما يسنجالتشيس نما دور سنفين هم تسجالتشيس نما دور سنكبن يكس خبجو قول إيقابو خدور سجال ديم نكس جال ديمو قول خدور سندقي فنكس دقي فتو قول شيخ والكوت كسين قول كتاب خنا أن ربي نما والفوري نما قاليس ون نما قاليس قرآن ون نما رفش يسوس قرآن مديسو قرآن ديفنان رفشتن قرآن جبيسنان قالويتن قالاو في رفشو خم فلتن. Qaala'uudha. Rabbi nu haa qaaleessu. Rabbi nu haa qaaleessu. Warra Quraana ol fuudhee qaalaa'e Rabbi nu haa godhu. Warra Quraana ol fuudhee Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbi illeen ol fuudhee Rabbi nu haa godhu. Allahumma amiin. Yaa Rabbi amiin. Heewasaa nurraa haa qabu. Dhukkuba nurraa haa qabu. Waa dhabaas nurraa haa qabu. Wal dhabbiis nurraa haa qabu. Biyyaas nagaya nu haa godhu. Biyya goobaa nu haa godhu. Biyya diinii duniyaa nu haa godhu. Heewasaan dhabama. Ta olii qabama. Tan gamaa dhabama. Tan duuba jirtu shishim. Nuti nagaya. Itoophiyaan nagaya. Itoophiyaan nagaya. Mootummaan nagaya. Sha'biin nagaya. Gubbaan nagaya. Galti nagaya. Lafti nagaya. Lafti nagaya. Maatiin nagaya. Waatiin nagaya. Yaa Rabbi amiin. Lafti nagaya. Biyya nagaya nu haa godhu. Ee nageenyi yaachisaadhaas barbaachisaadhaas. Nageenyi yoo booraawe darasaan ala deemee qara'uu hin danda'u. Nageenyi yoo laaqame akkana waliin dhufnee qara'uu hin dandeenyu. Kana bira kunnee masgidaa fi mana hedduu deemuun nama sodaachisa. Gaaf tokko gartan kan manaa gabbaanee masgida dhaquu sodaannee jira. Zamanuma eeguma boodaa kanaa'u hin agarre hanka gabba'e tuma kaanis dha'u kan namni gabba'uu sodaata. Maskiinni akka tokko hadiyyaawee namni gabba'uu sodaate. Nageenyi booraa'u amantii wajji boora'u itti bara. Amantiin nagaya wajjin bareeddi. Kana bareeduun nagaya wajjin. Kana qoma dhiibdanii akka karaarra yaa'uun nagaya wajjin. Kana teenyee ibsodaa dhaba qara'uun nagaya wajjin. Nageenyi booraa'u jennaan goomaa kana ofirraa gad dhageeffata. Deemee deemee si seena maskiidatti. Nageenyi oguu dhabame maskiida seenaa bara. Kopheedha. Abbaa kophee ofirraa hin baafne kuma sagaraa keessaa gadiin ba'etti jedhaa maskiidaan dhufa. Kophee sagaraa qabdu maskiida seente yoo jette saballi zaw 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 dhiitti cimtuu keessatti asiin kutan. Maskiida jecha tumame haa tumamtullee maskiida jecha kotte kaati. Osoo nageenyi kanatti hin boorooyne yoo Rabbi kadhanne hoo. Ni ta'a moo hin ta'u? Nagaya bobbooraa'uudhaaf bakka meeqaan nutti wal jaaran tana achuma shishim Rabbi nurraa haa godhu. Wayi Rabbi wajji jira ammoo? Amma wayyaa wayi Rabbi wajji jira? Nagaya warra nagaya keenya booreessuuf achii bichii bichii wal ta'e isaan sadii ba'a. Shishim Rabbi nurraa haa godhu. Wayyaanee shishim. Jala yaateesii shishim. Ta bahara gamaa ta gamaatiin shishim. Ta gamanaatiin shishim. Rabbi nurraa haa godhu. Yaa Rabbi amiin. Ilmi Ahmad Alii nagaya haa ta'u. Nagaya moo nagaya miti Nagaya haa ta'u. Nagaya haa ta'u. Nagaya nu haa godhu. Nagaya nu haa godhu. Kan jibbu haa qajeelchu. Kan nagaya kanaa fi mootummaa jibbuus Rabbi haa qajeelchu. Nama waa arkee fi nama deemee fi nama waa arkeetu nama deegee fi nama deemee waa arka jedha. Nama deegee fi nama deemee waa arka. Nama nagaya dhabee arkeetu qiimaa doolaa kanaatis beeka. Qiimaa doolaa kanaatis nama nagaya dhabee beeka. Kan doolaan nagaya nama waan feetan hima, waan feetan qaraa, waan feetan akka feetan taa'in hijaabaan dhalaan haa qaraatu. Niqaabaan qaraatu. Jennee kana loluun keenya kun qoma dhiibnee abdiisaa akkasiin lollaa bara. Obsa fixanne akka nama waa taruu tokko. Obsa fixanne inni eeguu lollu kana. Obsa fixanne hijaaba keenya maa tura. Dhalaan teenya hijaabaan haa mana barumsaa seentu. Niqaabaan haa seentu. Salaanni sagadamuu qaba mooraa mana barumsaa keessatti. Amma booda obsa fixanne nuti. Jechuun keenya bara abdiisaati. Inni leencoo chikkisi sijjee sitti hin jettu bara. Sodaa leencaa waan akkasii jennu gaafa dargii keessaa fi wayyaanee tana guseen hammaatti sana eenyu fi jecha akkas hottu otuma siin jedhan ati kakaasa shoorar keessaadha jennee si fuudhan. Sodaa mootummaa kana amma abdii mootummaa kanaatti akkasitti obsa fixanne kun nurraa dhaabbachuu qaba. Biiroo mana itti gaafatamaa biiroo barnootaa kan hijaabaan dhalaan Hussein Haji kun nurraa jijjiiramuu qaba. Wanni kana jennuuf qoynee dhugaa kana amma abdii mootichaati kan. Abdii mooticha keenyaati. Abdii Abiyyiiti. Dhugumaan jira abdii isaati kana jenna malee. Silaa jara gaafa dura akkasitti wat nama godhu sun taate eenyu kana jechaadha. Ni gaafoo. Jaldeessaan gaaf tokko. Ni lolla jee yaa'ee jedhanii bara. Walirraa qaba. Ni lolla jee yogguu yaa'e.